Kaayyoon keenya har'aa daandii gadaarra jira lubbuun hoogganamna bakka yaadne keenya kanaaf ani maseenaa gaafas galma keenya beekaa jala yaanaa dhiisnee fakkeessa kaayyoo fakkeeka haqaa ni qabna daandii sirrii kan nuuf saagan goonni lubbuuf lafeen taraaranii riqicha galma bilisummaa kan nuuf ta'anii darban kuma ketelanii itti caban gootummaan nu laalchisanii inni ganuu fakkeenya guyyaa guyyaan bara baraan sammuu keenya keessa jira rakkoo qabsoosaniin furra amajjii yaadannoo dabalee kan barri nu madeesse onnee keenya laaleensa dabeessa gootoomsa godaannisan fayyine qabna impaayera Habashaa kanaan kanaaf kaayyoo irratti jechina akka nuuf hin taane beekna impaayerri Itoophiyaa sadaasa akkam dagannaa lubbuu barataa kumaatamaa lubbuu qotee bulaaf daldalaa yoomuu sammuu keessaa nu gunguma yoom galmagee kaayyoon kan itti dhume sabni koo hin dagannu yoomiyyuu abduu bandachaanu nuti aannoleef jalan kon dagannu boqomsaan lafee lafa guutee dhiiga lolaasee diraa nu cabse godaannisa ta'ee nutti hafe gaarreen lafa Oromiyaa laggeen biyya kiyyaa eessatti cabini lafeen saba kiyyaa nama jiraa barii kanan dhufeef amajjii yaadachuuf guyyaa wobooti walkakaaf fedheen miidhamni saba kooti baga geessan baga geenye guyyaa kaayyoon galma geesse guyyaa biiftuun dhiitee hangaatee Oromoo baate guyyaa seena qabeessa kan injifannoo galmeessan woboo balleessuuf dhaadatee hin banne woboon injifatee galee baga jiraanne har'a geenye daandii abbootaa qabannee akka galma geenyuuf irbuu keenya haaromfannaa bosonaaf gaarreen biyya kootii osoo hin hafin aarsaa kafalanii xiyyaaraaf taankii dargii injifatanii gootummaan galanii qunnamtiin addachitee odeeffannoo walii dhabee kan Oromoon abdii kute woboon badeera jedhee diinnis labsee baruma kana keessa ture kan sagalee woboo dhageenye guyyaa nuti golgolooftee biiftuun haqaa nuuf baate dhiiga woboo dhageenyaan diinnis gaafas gaggaban sabni gaafas gammadan gurraatti jaamee banamnaan kibba Oromiyaa keessatti bahaaf giddu galafaa haabaaf lixa Oromiyaatti dachee lallabdee dubbatti kibba bahaa dabalatee waan lammiin koo mudate seenaan haa dubbattuu malee maal jedhee nima dandee haadharraa ilma fageessan meeqa achi buutee dhabne reefkallee argeen awwaallee akka manaa baheen hafe abbaaf ilma gargar baasanii yaa garaa gowroomsaasanii meeqa rasaasaan nurraa waadanii lafaaf lafee keenya dabsanii woboo Oromiyaa irratti duulanii haala kanaan biyyaa baasanii goota meeqa nurraa wareeganii kaayyoo jaraa falmanna har'aas darbee siituqa mataa seenaa kaleessaa ati qorattee itti guuttaa naan jedhin wallaalaa bilisummaaf kaanee hidhannee of duuban dachaanu hiikkannee hanga galma geenyutti karaan deebinu shakkiini galmi bilisummaa sabaatii yookaan wareegama lubbuuti yoo falman akka gootaati sabaaf lubbuu gumaachaniiti karaa dachaati gadeen kan onneen keessan jirre afaan qofaan lafa dhiitti gumaa baasuu ni sodaatti yaa saba koo yaa Oromoo hin dagatiin oolmaa woboo ilmaan keetii dhiiga keetii deebiisi isaan galma geessi akeekaaf hawwiin kee duratti abaa'oo boodaan dhugoomti birmadummaan saba kootii.